Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirtu bakka jiraattanii bakka isin jirtan hunda nageenyaa jiraatu. Akkasuma gaa daawwattoota fi kabajamtoota keenya an salaantaa bichaa isiniin jeellisee jechuudha. Nagaa isin gaafachuuf ammaan tana jechuu kiyya. Akkam isin nagama qabdanii jirtanii jajjabaattanii arraan tana ummoo obsaan finnee dhufnee jechuudha. Akkasuma na fakkaate wanta gongoree maqaa kanatti yaa caaltu. Laa hin dogoggorre. Yoo ummoo obsaan finnee dhufnee jechuudha. Aayishaa fi Khadiijatti illee ni jijjiirra na fakkaate xiqqoo booda. Hin beekne jechuudha. Akkasi kun akkuma argitan ummoo obsaan jabaattee kaatee jirti waan ta'eef. Jajjabaattee lafa kaatee jirti. Akkasitti jabaattee jirti waan ta'eef arraan tana naafi ummoo obsaan mana jira jechuudha daawwattoota keenya. Akkasitti jechuun naafi ummoo obsaan arraan tana mana oollee jechuun oolachuu ta'u. Namni takka nu bira hin jiru wala haajjii wala namni takka hin jiru jechuudha. Nama sadan qofa mana jira. Ahaa nam sadiin rakkaan nuti irraanfadheen ture obsaan irraanfadheen. Akkasitti anaa fi ummoo obsaanii fi obsaanii jira. Kunoo obsaan gamas rafu jirti jechuudha. Asiin agarsiisnu kaa hanga guddattuu jennee jirra waan ta'eef. Daaktasaaf kabajamtoota keenya buna dhaabbannee dhuguu yaana jechuudha. Akkasuma mi caaltu ni dogoggore. Buna dhugnee anumaaf situ mana jira waan ta'eef waliin babbashannannee waliin oollee waliin taphannee akkasitti dabarsina guyyaarra. Akkas kunoo daawwattoota fi kabajamtoota keenya buna dhaabbachuu yaana kottaa nu wajjin dhugaa nu wajjin bashannanaa ummoo obsaan maaltu itti dhaga'ama dhugaa anuu har'a na dabbaree ture jechuudha sooloo kiyyaaf. Maaltu itti dhaga'ama dhugaa? An dhugaatii na bira ooluu keetiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Waliin oollee waliin taphannee waliin buna keenya danfisnee dhuguu baay'ee itti gammadeen. Maaliif asitti namni waan dalaguuf jechuudha namni takka gisee kophaa isaa mana oole hedduutu akka dabbara jee yaadaan akkasuma mi ummoo obsaan. Akkasuma. Ayyaa akkasitti Baay'ee nama dabbara dibbirtii qofa sitti fakkaate. Ayyawaa. Anuu ammaan tana khalaas rafi rafinaan jee ture jechuudha. Buna dhaabbannaa maal jee yaade jechuudha amma. Akkasii buna dhaabbannaa amma obsaan sin nu dhaabamu. Rakkoo hin qabu waluma gargaarree dhaabna. Ayyee. Dubartii sadii mana jiraame nuti sadan waluma gargaarree walumaan dhaabna. Kai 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 obsaan kai buna dhaabde taa'uun kan keen jiru. Akkasii daawwattoota fi kabajamtoota keenya kottaa buna nu faana dhugaa nu faana shaashaa jaa isiniin jenna. Aboo obsaan illee hin jiru. Aboo obsaan mana hin jiru. Abbaan obsaan mana hin jiru. Isaallee yeroo dhufan dhaabnaaf rakkoo hin qabu amma nuti lamaan hin dhufna. Akkasii daawwattoota fi kabajamtoota keenya nu faana turaa isiniin jenna. Bye bye. Naan deessa moo si deessa? Rakkoo hin qabu waanuma gargaarree dhiyeessina. Ayyee. Daawwattoota keenya qabbanaa jira kaasni beeytanii. Akkasii nu faana Anumarraa siqi malee. Anumatti hin dabarfatin. Kan sana sitti hin dabarfadhu. Kan siqi Eelata. siqi durumaa maaltu na eelataa isin deemti. Akkas daawwattoota fi kabajamtoota keenya nu faana turaa isin hin jenna. Bye bye. Na jalaa godhe. Waan lallabaa wayyaa. Maal fidamu? Waanuma fidannoo dagatte. Caaltuu ishee nama teessee ilaalcha jira. Gara galchi. Tamam. Gama isheetiin gama siin godhe. Kan buna itti kaan fiduma kashkasha. Yoo walii galan alaa galan jedha yoo Oromoon hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa kun lama taanee daddafnee buna keenya daddanfisnaa. Wala aleef difaayoo. Wanni maburuukatti fannisaa. Maal feeta? Saakashkashu kushiinaa jira maamun. Yoo fidee ta'u. Fidii qofa. Wallee akka bal'aa keessatti ta'u. والله ما بيها اي انواتو لا اله الا الله محمد رسول الله. La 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 asuma fidda خلاص. أيوة خلاص جاهز يعني. Ee ati taa'i jaarii. أيوة. Simbobbaatee galtee uumaan bahariif barraa si malee hin bu'u. Baallinuu karraa. Ayoo. Afaan irratti je'ee lafa. Bareeda. Simbobbaatee galtee uumaan bahariif barraa si malee hin bu'u. Baallinuu karraa kan jechuun Buna danfisuu jalaallee baate gaatan. Wanta lamaan barbaadde bahara Kan Dhageesse? Ati as lammutti jabeenya si ta'a maaliif an dalaga daddabee dhufa waan ta'eef narra laalii laalii Yeroo dhufte rakkoon qabu si daddanfisee si eega. Sanuma fe'ee daatota kan isii qabbanaa jira jechuudha na fakkaatte anuma bitta darbii wal dura qabban. Hundatti jirtanaa yoo ta'u jaakeetti ka'ee uffachuu jira. Fedha. Guuguuf deemaa sama buna argina. Qoy gaasoosa isa irraa balleessa. Karaa beeksisaa balleessa. Amma si qaqqabuu jira qoy. Daqiiqaa 10 eeggatu. Baay'ee. Amma isaa eegalee turuun daqiiqa 10 jennaan ani. Barree qaqqaba isa galma. Dhugaa qaamtu beelaa. Wallee. Wallee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kun buna koo akaawwadhee jira. Kushiina geessee daakadhee dhufaa isinitti urgaa'ee jedhee yaada. Faaya nama argatu. Faayoon kun keessummaas ishiin waa'ee afaan kakkeewwachuu jirti. Garuu annatu da'ee ishee afaan kakkeewwachaa jira hordoftoota fi Laala waan beelaa jiru qadaanaatu. kabajamtoota kiyyaa irrallee ilaalle. Waan qadaa si nyaachisnaan. Si nyaachisee ka'ee buna si danfisaa jirame. Boqonnaa fudhadharra jedhe. Maa maqaa balleessite? Kunoo masaan maqaan nama hin tolchitan. Argitanii jirtanii. Andeeme buna koo daakkadhee dhufa. Tatti rakkatan totte rakkooteen naattani. Aywa. Nyaata masarii kan nu godhe guyyaa tokko. Nyaata masarii. Maali? Misira, makaroonaa, paastaa, ruuza, Kusharii. Kusharii aywa. Shunkurtaa xabbasamte. Fi suusii waxawatan timaatiin itti godhamte. Taate. Nu godhe guyyaa tokko lukkuullee akkasitti goote. Tas nagaa. Inshaallah. Wallahi rabbi ramadaan kana nagaa maana. Maa of sodaatte moo? Of sodaatte? Ee sodaadha namni har'a bula har'a oolaa malee boru uffatti yoo hin beekan. Amma jirra malee boru akka jiraan hin beeknu. Hin beekan. Saniifuu kaa rabbi nagaan nu eegsise. Dhuufee baatee rahmataatii. Raafuu. Raafuu. San. ጤና አዳም wanni firii qofa soofti. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa bunni keenya nu danfee jira. Amma dhudhuubuu bichaan nu hafe. Firraa qalataa moo kana qamaa namaa gooname. Ahaa. Silaa caatii qama weeddeeyyu. A'aa. Antaatiin qabu wee. Fitta kan bunaaf hin fidadhe. Lafa si jalaa fudhadhuu jedhe kan hin miiccadhe. Akkasuma. Anin siin jedha. Dawaa daba. Dawaadha wallee. Walaa dawaa. Kalas kana miiccii qaama. Yoo kanaan jettu. Anin siin jedhu kana miiccadhuuti qaamiin siin jedhe. Kan inni miiccadhe na jalaa fide. Hunda feenaan hunda qaami haati. Dura shawwaalaan barbaachisa kana. Laasi barbaachisnaan qaami rakkoo hin qabdu qaba. Akka hin taate. Aannan immoo gurraacha sii buusa. Oo aannan. Leesh aannan hin jaalattate. Leeshi. Aannan himaaf jaalatta. Ani garuu gurraacha jaaladha. Alamoo aannan hin jaalladha. Way xabiyaan ta'e takkaare. Laazima akka ati jaallattu jaallachuun qaba maal jechuu. Maal jechuudha? Maal jechuu. Nama guboonti. Garuu gurraachi suusii namarraa baasa. Suusi hin qabne. Maal dhuddee suusii erga hin qabaanne? Naannoon mi'aawaaf dhuga malee. Wallaahi. Irraa wal kanas. Haye. Akka itti bareedu la maashaallah. Maashaallah maashaallah yeroo nan buna danfisu kun akkasitti akkana fidee maal jedhama? Gizee itti dhaabdu Maal jechaadha. jedhama? Gizee itti dhaabdu jechaadha. Anillee guyyaa tokko tokko ati Qalatam. qalatama akkas jedhama. An beekan xeena addaam jettani. Haye. Xeena addaamii Amaariffaan egaa. Xeena addaamii. Qalataami beekan. Haye. Akkas. Anillee irra baay'ina xeena addaamiitti hin beeka. Afaan Oromootti hoo maali? Bakka Gaafii tokko ajaa'ibaa tokkottis- addanii. Bakka tokko tokkos ciraakkota maal jedha? Ciraakkota jedhama. Ees xiraaqoo. Ciraakkota. Ees xiraaqoota maali Kana. xiraaqoonni? Garuu irra baay'ina xeena addaamiitti hin beeka. Silaa maqaa isaa dhabne maal goona ree? Silaa maqaa isaa dhabne buna hin qicaga. Ayyee nu qica. Maashaallah buna koo. Oo, Qalataan kana na dhorku jira barri waraaba jira. Ana caala'ee mul'achaa jira inni illee. Yaa salaam. Gaafa garaa qabdu sani bunni kun ilma gurraachamsiin hin jenne an nama akkas ta'u dhagee maaliif? Naan jedhan garuu man dhugaa. Haye. Maashaallah gaafsaan hin gurraacha ofne diimtuudha. Laa yoo booda gurraachamte. Yoo booda gurraacha ofne maal lagalcheera. Aslan ijoolleen ukkoo gara gaggaraa deemsisaniifu boodee jijjiiramtii ta'a. Maashaallah maashaallah tabaarakallaa. Daawwattoota keenya bunni mana ogusaa qalbillee nama gammadii jechuu gizee buna dhaabbatanillee gizee dhuganillee akkasii wallaahi maashaallah hedduu takka des nama ja'a. Kottaan wajjin dhugaa isin hin jenna. Caaltutti galatoomii Galatarraa fi ulfaadhu buna nu dhaabuu keetiif. ishatillee dhuguu keetiif galatoomi. Ahaa waan dhugeefin galatoomaa wayi. Eega. Taate. Silaa toon qophaa jiraadhee wayi buna danfisee dhugaare. Qophaa kee kanaafuu galatoomi. Wallaahi ani gaa ani waraabuun hin dandeenyes waa waraabu. Waraabuun dandeessa gaarii waraabi. Akkasii daawwattoota kabajamtoota keenya bunni wallaahi maashaallah hedduu takka bareedaa jechuudha. Qammaseetumaan bare. Ahaa. Abbuma danfisee dhugaa. Silaa abbuma faarsisaanii abbuma faarsanaan hin jeeqa. Eega. Akka ayi buna gannaqee halimaati eegaa. Ayi galatam dhugaa ni bareeda maashaallahi. Namni hundi yeroo hedduu maashaallah buna caaltuu ni jaalatanii. Silaa warri shawaa maaliif waan buna jala guddatanii fi akka isaanii akka buna dhaabuun jiru na fakkaate. Akkasimoo Akkasii. dubbiitu akkasimoo. Sirruma jirta. Sirrumaan jiramiin dogongorreen isaa isanumaa fi na fakkaate wallaahi maashaallahi hedduu takka bareeda. Dhodhonee ol deebina gaahii daawwattoota keenya nu faana tura.